Walitti dhufanii Eessa abbaa keetti na argite yeroo intini dhuftu maaf maqaa koo balleessitan ji? Dhungadhuun mi'a dhafaate. Ammallee. La ilaaha illallah. Maa maraatta? Yaa mimmee. Raachee koo. Ooko. Maalatee abeet? Maalidha? Maa jijjiirti? Maa akkas taatan ji? Taqqasinni. Kidaa manfaash. Isii. Geemii taphattaa? Yaa raachee koo meessaa yeroo takkitti bas. Ha? An bicha. One chance please. Chaansii maali? Ija libsachuu. Yeroo takkitti mee ijuma kan kee mee nageenyuma keetiif jecha. Amma kaa hirkachuun. Maa garaa jabaatta qoy maa garaa jabaatta. Ija kan kee isa boru limsattee duutuu jecha maa garaa jabaatta. Inni hin libsatu hin libsatu. Aan akkas jedheen du'a foonaadha. La ilaaha illallah. This is funny. Don't jinjana. Say. Jedhee. أيوة የገባ ልጅ Garmaamuu tola. Barana waan hin argine warri Kaayiroo kun barana Warri Kaayiroo kun akkamne warri Kaayiroo kun waan nuti fidne hin qabdan foonaadha kun. Xaqqasaallee fidan. Tama kaakkartanii gootu moo maalidha girrigirrii keessan? Gaafadhu. Foonaadha kun. Iddilii wayii qabdu mee? Ani bar ana jechuun barraachee koo nama siif jecha jechuudha. Nama siif jecha bar waan hin taane hin qabu bar. Walaloota akka jedhiif mee akkam fa'a taate mee isaaf jecha. Raachee koo buna jechuun bunni rajaa qaba, damma jechuun dammi gagaa qaba, akkasi jaaladhu rabbiin ragaa qaba. You love is milk but not drink. La ilaaha illallah. Ara ishee duraa ishee afaan Oromootti sana natti himi. Si buna jechuuf bunni maal qaba? Rajaa qaba. Buna jechuun bunni rajaa qaba, damma jechuun dammi gagaa qaba, akkasi jaaladhu rabbiin ragaa qaba. You love is milk but not drink. Gisee nu kenne kaan ililchina. Akkas jettee maaf hin jalqabin? Walaloo walaleessaa xinnoo na caqasaa jettee maan jalqabin dura. Buna jechuun bunni gagaa qaba, damma jechuun damma. Isti? Walaloo walaleessaa gurra naaf ergisaa, buna jechuun bunni rajaa qaba, damma jechuun dammi gagaa qaba, akkasi jaaladhu rabbiin rajaa qaba, rabbiin ragaa qaba. I like you. Jaalalli kan kee na seene akka qara limmoo. Of keessaa baasi gaa. Kabajaan an sii qabu ni caala kan haadhaaf ilmoo. I for your respect. I am onnee kiyya keessaa luqqa'ee si jaalachuu. I am very jaalala keetiin gubachuu. You not na beeku. Nu gochifti. Maa wal buusisna amma bannaati. Maa wal buusisna qoy. Obsaa bakka obsaa. Anka jedhu dhiirummaan Oromootu yoom jaalala dhugaa fudhattanii jedhaa bara. Hin didanii itti himaa Yoom dhayne jaalala dadhabne. dhugaa fudhattan, yoom kiisiingii dhugaa fudhattan dhiirummaan Oromootu. Seeyimee yeroo takkitti mee Maakiyyoo, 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 maakii. Maakiyyoo, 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 maakiyyoo. Ashtii qofonaadha. Tiriidantii Oromoo. Hin ulfaata amma gabbiinaa kanaan tiriidantii Oromoo ta'u. Tiriidantii Oromoo. Tiriidantii Oromoo ilaala akkana jiru sanittuu iyyuu. Araba Allah nama cimatu achi jira, nama cimatu achi jira, amma ila simbaa kan jiru sun argitanii kan suura jaalmarroo irra qabu binnu godha. King simbaa kan jedhu kana narraa eega, nama cimatu achi jira, dhuma kenna eega, ifaajee sooloo lafa hin balleessinaa please. Guys, wanaa wal gargaara. 700 jirtan kun baallaa taap taap godha kooti Beekaan taap taap.